Hiriyyaan kus dhufaa arti waan ta'eef xibsii sadii nu fidi. Hin dhufte haadhoo koo naaf feri jettee na rakkiste, ani immoo qarshii hin qabu. Maal gochaa deemte ree qarshii hin qabdu taanaan? Si abdadheen ka. Dhimma kee. Nan ture miti, dhiifama. Maal isin ajajamu? Ayii, maal natti ariifattaa haadhoo koo, qodaa keessa yoo ta'e walumaan sinii miicca. Lati. Waan barbaadde ajajadhu. Tole. Hiriyyaan kus dhufaa arti waan ta'eef xibsii sadii nu fidi. Kan biraanis jirtii kan dhuftu. Gurmaanii ma nyaachuu dhufan qabriin hin qabne. Waan dhugamu immoo. Isin amma dhudduu isaan booddee dhiiga koo dhugu. Wayin hin jiramti? Hin jiroodhi, hin jiroodhi. Eeyyee, jira. Isa nu fidi. Tole, isiniin fida. Maal na ilaaltanaaf immoo finyoo fidee kottu. Maal taate, itti dabalamu moo? Hingaa hingaa. Maa dabalamutti? Kanan sin jedhume maaf wayyaa haaraan bitattu ati? Uffata haaraa bitadhu. Asii jireenya natti immoo feessaa uffata haaraa bitadhu jetta. Naan bittuure. Qarshii 2400 qofaan surree tokko, tishartii tokko, booksarii tokko, kaalsiitti dabalatee paakijii guutuu bitachuu dandeessa. An amma isaa inni na miiccisiisu moo qoraan na falachiisu dhee yaadda ati waa'ee uffata haaraa sota. Gannis dhufaa jira mitiire, shurraabiyaa guggii qabu. Tishartii babbareedaa kalarii barbaaddeen, saayizii barbaaddeen. Yoo na sii beedhani. Surree jiinsii kwaalitii qabu qarshii 1500 irraa kaasee. Dabalatees tuttaawwan adda addaa gosa barbaaddeetu jira. Maaf hin bitattu ati deemtee, ayyaanni sogaa jira. Ayyaanicha nuuf hima koo immoo nan ga'a. Asii na baasu nagaadhaaniin siin jedhee mani. Wayan. Lati, maal taate? Hello, haadhoo koo. Qarshii 5000 faazarii harkaa fuudhee si ergeera, lammata garuu. Tole, anuu lammata sin rakkisu. Durba naaf feerii baay'istummoo dhiisi. Maaldha? Homaayyuu nyaatichi hin dhufuyi. Asnaa dhaabatta. Maaldha kun? Nagaan hin dursu. Maaldha inni kuni? Kuni Feesbuukii dhoo. Feesbuukii ta'uu isaa wallaale, maaldha inni itti postatte, maaldha inni kuni? Baga dhalatte jiituu koo, waggaa 1000 jiraadhu, nuuf jiraadhu. Bar mucaa kilaasiidhaam isheen? Dhugaa itti. Ee, hunduma postoota. Mucaa kilaasii keedha? Erga yoomiti ijoollee kilaasii wajjin akkas waliin jechitu kaate? Tasgabbaa'ee, maal taateeti? Gaafa jalqabume jiraattee dhiiste, waggaa 1000 jiraattee, waggaa 1000 duute. Siif jiraatti maaltu si gashe? Si ilaalataa si? Maal taateeti? Maal kun, waanuma jiru dhabni? Dhaggeeffadhu. Tur amma galgalaatti footoon kun dallatamee kan komposatamu taanaan waa'een koof kee asuma irratti dhaabata. Na dhagaa harta miti? Dhaga'eera. Irra deebi'ee mostin himu. Footoo jituu kaleessa postotte maaliif balleessite? Maal na yaadachiista, maali maakiinsa agarte jechuudha. Isheen mucaa kilaasii keedhaa baga dhalattee maal maal jettee maaliif gadhiista? Balleessinaan jettee kanaaf dheen balleesse. Balleessitee mana jeche. Malee barbaaddee balleessitee miti ka. Maal, nagaan hin dursuu? Qabata cimaa afaan kee. Hoo. Ilaasitti immoo hamma galgalaatti footoo kaleessa dallatti irra deebiteen postotu taanaan, jiituu koo baga dhalatti jettee irra deebiteen postotu taanaan, waa'een koof kee asuma irratti dhaabata. Amma galgalaatti awaan dirqamaan ta'uun jaalladhu. Ilaa amma dafiti. Footoo jiituu naa dabarsa. Maal goota? Nan posota ka argiteettanii amma jajjabe. As jirta, giffiitiin sitti kaasee si gadhiisama. Saamiin hin fuudhe. Saamii kam? Saamii abbaa manaa Hawwii. Hawwii, Hawwii. Hawwii haadha manaa Saamii dhoo. Hawwii ishee kamdhaa? Hawwii haadha manaa Saamii dhoo. Ishee kamidha isheen hawwiin kun? Hawwii wallaalte, haadha manaa Saamii. Saamii abbaa manaa Hawwii. Saamiin immoo isa kamdha? Saamiin immoo abbaa manaa Hawwii dhoo. Akkamittiin Saamii wallaaltaati? Hiriyaa boonaadhaam Saamii? Boona, boona, boona. Hiriyaa boona. Boona isa kam? Boonaan immoo hiriyaa Saamii dhoo. Saamiin immoo abbaa manaa Hawwii. Hawwiin immoo haadha manaa Saamii. Saamiin immoo hiriyaa boona. Akkamittiin isaan wallaaltati? Hawwii, Saam. Eenyudha isaan? Eenyu wallaaltati isaan keessaa? Hawwii. Hawwii miti? Saamis. Hawwiin haadha manaa Saamiidha. Saamiin immoo abbaa manaa Hawwiidha. Hawwii, Hawwii. Hawwii haadha manaa Saamii. Ati immoo kanumadha. Hawwii haadha manaa Saamii. Hawwii Saamii abbaa manaa Hawwiidha. Saamii isa kam dhanni? Hiriyaa Saamii Boonaa. Hiriyaa Boonaa. Ee. Boonaa isa Boonaan kam? immoo hiriyaa Saamiidha. Saamii, Saamii. Saamii abbaa manaa Hawwiidha. Anuunaa dhufaan jiran. Hawwii hiriyaa koo keeti. Kokeet immoo eenyudha? Anoon beekuun. Gurbaa kana. Gurbaa kana yeroo hundumaa waanuma arge akkasumatti maxxansuute, maal notification nama sii gale. Fiqiruu eenyudha Fiqiruun? Si yaada jedhee notification chat sii barreessa kun. Eenyudha Fiqiruun? Eenyuun Fiqiruu jettee qabatete? Maal Mucaa Fiqiruu? Godha mucaa suma eenyudha Fiqiruu jedheen kunoo? Hin maraatti maqaa fi bisaadhaan kun koo. Maqaa fi bisaa Fiqiruu jedhee si qabe kaa kunoo. Fiqiruu jedhee maqaa fi bisaa si barreessee qabate. Haa kasii. Ahoo, anatu maqaa fi bisaa Fiqiruu jedhee qabaaf. Rakkoo hin qabu, hubadhee mani Fiqiruu jettee qabatta. Taanaani maqaa FB koodhaanidha kan inni taa'u kunoo latee jettee qabatte. Inni kasaas akkasuma maqaan isaa Fiqiruu. Situ Fiqiruu jedhee qabatte. An haasaa biraan barbaadu mani. Tokko, lama, sadi, password FB kee galgala naan ergitu taanaan manni keenya sin diigama. Lolaa gadheemmoon itti jigsa mana keenyatti. Kolfuun hin barbaachisu, aariitu na kofalchiisana. Password FB kee galgala naan ergitu taanaan choo Cheelsii. Lati. Kutadheerani, yoo nagaa barbaadde galgala naa ergi. Toleen, deemnaa turi. Nan sirreeffadhaa kophee koo. Bilbila keetu bilbilamaa jira. Kasi loud naa godhi. Hello, Lati. Hello. Nan dhufa jettee turte, amma yoo maakirraa addan baanee iddoo mana sireen jira. Dogoggorteetta. Maaliin dogoggora? Ishee bukkee jirta, akkas taasiftu hin qabdu? Dogoggorteetta, waan akkas jedhamu hin jiru. Namni akkas jedhamu hin jiru silkii kanarra. Ayi Lati. Qoosaa kee dhiisi, dafii kooti. Maal taateeti? Dhiisi, maal taate? Sin beeku, hin beeku. Akka barbaadde na goote, amma na wallaalteeti. Maal keessan baheen gaafa fedha keedhaan dhufte, inni gaafa namni dirqamaan se'ama jira. Fedha keedhaan dhufte waan jennu jenne, amma immoo nagee bakka nan quufe. Amma hin dhuftu kaa. Hin dhufu, mirga hin qabu moo? Tole, sittan agarsiisa eenyummaa koo. Kiyyaas jirtaa? Asuma jirtaa? Innoo wanti tokko yoo qati yaadde miti. Lubbuu konoosh dhaga. Kaasii loud godhee waan isaatii kana see bilbilatutti na bira teessu. Kaasii loud godhaa sana akkasii. Hin godhoo fi makoo immoo. Hello Maaki, namticha abbaa herreega sana faana jirtaa? Safaruman jira. Ah, safara jiraachuun keellee gaariidha. Maal noo safara baqanneerraa, maal jaarsa keetti jiru, akkamitti safara jiraanna? Safara keessatti dhalanne, wal gadhiifneerra. Hin badde immoo, dhugaa si argee hin beeku. Maal gadda wal bira oolle miti? Qoy, si dhiiseeraan ni isa asirratti gootamuu barbaadu sana dhiiseeraa namichichi. Maal tateetii, nagaa miti, akkam immoo? Ani maa nagaa koodha, isaan isitti dhaadatu tura aarsa malee gaaf tokko immoo. Cufee? Cufteetta, waan dhageenyu dhageenyeerra, cufteetta. Galatoo. Ani immoo si cufuufi fedha isaan qaba. Garuu immoo shamarran irratti harka koon kaasu. Deemee dhaqee bakka inni jirutti harkaaf miilla koon isa irratti kaasa. Sin cunqursemini cunqursaan sii ta'e, mirga bilisummaa keetti himatte. Kunoo bilisoomteetta. Isa immoo biyya lafaarraan bilisoomsee deebi'a. Kan keetti immoo nan deebi'a. Dur yeroo kutaa 6 barannu gaa durba wayiitu fuuldura koo taa'ee barata, beektaa? Kan si dhibu. Fuuldura kee teessee baratti, maal hojjeta dudduuba durbaadha? Dudduuba ishee barsiisaan akka hojjaan koo dheeraadhaayyuu. Dhugaa ettamoo, hojjaan kee dheeraa waan ta'eef dudduuba durbaa deemte teessa. Kutaa 6 yogguu barannuudhaam duridha. Gaafanii dudduuba taa'ee sin jedhu lakkeettee fuulduran teessoo ati deemte. Waggaa 10 caaleera. Waggaa 10 isaa caalu, maal barumsa barachuu moo dudduuba durbaa laaluu deemtati? Tasgabbaa'e meetii. Maalin tasgabbaa? Otoo kaayyoof manaa baatee ta'e, otoo dhuguma barumsaaf manaa baatee ta'eeti fuuldura teessee barata turte. Maal, dhiisimee? Na dhaggeeffadhu, lammaffaa dudduuba durbaatu teessee baratu si argee jennaan ilaa. Barumsa fixeera. Barumsa yoo fixxee maalin godhare? Dudduuba durbaa lammata otoo deemtu si argennaan beekadhu, yoo laaluu barbaadde immoo kunoo naanna ilaali. Ayi. Argitee miti? Bakka. Kaleessaati 11:13 teessa turte. Eessan ture? Dubbadhu, keessa turte. Mana puulii. Ahaa, innati ishee puulii kireessitu talaachaa turte hoo? Maa birriin kenneefi? Ahaa, birrii taphaa laattaafi. Isa irratti lakkoofsa bilbilaa kee itti barreessitee birrii gabaa laattaaf. Maalinni akkamittiin lakkoofsa birrii irratti barreessa? Ataraadhaa dhagaa makliitu waan beektu jettee itti barreessitee itti laatta. An waan beeku gaammati mana keetti. Maal taateti, wanta akkas jedhamu waan akkasiin jiru, maal taateti? Muudii akkasii nunis keessa dabarreerra. Beenna sirriitti. Anaan na shawwaduuf hin yaaliin. Haa ta'ushi, dhiifama, lammata ittiin deebi'u. Kee mana amma. Tole. Asiin. Nagaadha mitiiree? Si jira ammaa kisha, akkami? Jira, dhugaanuu si jira kunoo. Jirtaa fi. Waan si dhibu galgalammoo abjuudhaan si argeen siin jedha. Abjuu nagartee, anaan guyyaa na nagartu, nama abjuu nagarta. Anaa guyyaa wala gara siin jedhu, guyyaa wala gara si yaadeera, bareedduu koo. Michuu koo lafa onaa koo gaafan siin jedhu ani busy dha. Anoo kilaasiin qaba, boorsaa baadheen dhaabadha. Maal maal jettee anaan na didda. Namaan immoo abjuudhaan agarta. Thank you, thank you. Lammeeffaa na dhaggeeffadhu, abjuudhaan na agartu taanaan tokko bilbila koos, gurdii koos, T-shirtii koos, mataa koos, boorsaa koos naaf fiddee dhufta. Kanuma. Abjuudhaan na argina, bilbile. Ciao. Koo. Abeet abeet. Boorsaa bareedaa bitatte. Dhugaa. Boonaan na maraxeen bareedu? Bareedamti? Bonaas si maraxe. Bonaas si maraxe. Eeyyoodha, boonaan kuni boonaan naa maraxe yeroo tusa yoon salphattu osoo yaallee qabaattu. An siin maraxu siin jedhaan itti deemtee nama marachiistee fi boonaan eenyu? Boonaa isa mucaa daadaa koodhaam, nama kan biraadha seeti. Mucaa daadaa keedha. Mucaa daadaa meeqadhaam kan boorsaa marachiisee waan meeqatu marachiisuu jaalalleewwan keenya nurraa sassaabbate. Mucaa daadaa keedha kan si amanuuf dhaqi jijjiiri. Maal ta'e? Yookiin kana jijjiirtaa yookiin boonaa filattaa yookiin naan filatta sitti immoo hime. Gadhiisi kana immoo deemu maalimmoo godha kan boonaan filate. Fuudhiitti dhaqi jijjiirsisiitii boontuu filachiisi deebii kottu. Dhageessettamni chaaw. Amma isheen mataa irra si teessutti eegdati haadha manaa kee. Kan kootoo agartee akka itti ishee jiraachisu nagarree mati. Waan tokko haasaa waan jedhamu afaan dubbiin na jilan deebistuum isheen. Maal jechuudha miilla koo dhiqiin jedhaan, taa'ee gadiin jedhaan, biddeen toshiin jedhaan maal laasaan akkasii. Durbatti fuula laachuu waan jedhamu sirrii mamin himu. Maal mirgi shamarranii? Walqixxummaa saalaa maal maal wanti jedhamu tokko hin jiru yoo isheen si diduu barbaadde rukuti. Yoo isheen siif rukutamte immoo itti na waami. Tokko tokkoon sirreessi fuulumatti hin kenniin. Sirnaan si sirreessi tokko labadi. Akkas godhi. Jirtaayi. Lakki manan jira. Durbi moo aadaa abbaa obboleessa obboleetti. Aadaa aadaa eessumaa akaakayyuu ani mee haasaa madhaam arraba madhaam malee waa tokko hin jiru dhugaa. Arrabumadha. Arrabumadha dhugaa. Arraba duwwaa. Inni zambilii durbaaf baatee deema jedhan dhugumadha. Durba maalii dubartii guddoodhaan isaaniin gargaareen baatanii gabaadhaa galuuyyuu. Dhugaa ittamuun gargaarteen gabaadhaa galuyyuu achumaan geessitee fi bilbila mucaa ishee harkaa fudhattee dhufuuf. Mucaa maalii? Mucaa durbaa isaaniidha kan dhiiraa machiin fudhattee hin dhuftu. Lakki maal taate dadhabanii karaara deemuyyuun isaan gargaare. Dhugaamuu gargaaruu barbaadde erga gargaaruu barbaadde mee wazaaddarii waan ta'e birriitti laattee hin geessuufi. Yoo geessite malee hin ta'u wantichi. Dhiifama noo akkasitti yaannen ture wazaaddareenis naannoo sana hin jiru ture. Dhugaamoo hin jiru ture erga mooraarra geessite mee maal tolsi gashiisii hin deebitu turte? Isaan moo si eebbisna jedhanii ol nagashan. Si eebbisanii mucaa hojiin tokko si haa godhu jedhanii si eebbisan gaatiis dhugaadhaan seenee ol galte. Dhiifamatti hin deebi. Dhiifama sii godheera wanta mooraa sana keessa gochaa turte garuu ganaan nagaa kottan mana ammadhu. Tole. Eessa jirta? Reefuun manaa ba'aa jira. Safara keessa immoo Ee, baqadhu kaamaa leegdaree fiigi. Maaliifi? Maal naan jetta fiigi lubbuu kee olchadhu fiigi. Akkam taate baatitta safara keessanii? Kunoo beeraam safaraa maal taateedha? Anoo qoricha ilbisoota ajjeesu safara keessanii biifaa hojjechuu dhageen lubbuu kee baafadhu jedheeni. Tuusiin godhu taanaan ilati kanaaf nafisistee taanaan. Biyyooma nyaadhu. Ansiin godhu taanaan ilati. Baay'een si jaaladha. Anis. Baay'een si yaada. Anis. Yeroon si duukaa oolu akkanitti natti tolu. Anis. Karoorri koos fedhii koos bara jireenya koo hafee si faana dabarsuudha. Anis. Baay'ee immoo natti tolta. Anis. Nama kan biraa fuudhuu yaadaa jira. Anis. Qalbii kee fuudhuu yaadaa jira. Qalbii kee deebisa. Dingatumadhaam dalguma na ilaalee gaafan keessa buusu seeraan barbaadamtadhanii dhaqatanii needhan. Waan salphaadha. Dhiiruma ammati garuu Waanuma dhugumaan xiqqoo gootaatee dhugaa. Maal taateti? Maal ilaalti mucittii sana? Dhaamuufi kunis? Kunoo akkasitti na ilaalee rukutamee. Dhiisii na jeesta. Dhiis rakkoo hin qabu. Dhiisii. Duukaa mana odeesse. Awwaayee kee wallaalee na jeesta, Xiqqooma dhiisii. isheedha. Xiqqooma isheedha. Akka mummiineen. Maaliin miidha kun miidhamaadho? Biyyi kun osoo akka hundumti keenya tokko isaatti yaadne wal loluu waan jedhamu hin jiru. Wal loluun barbaachisaa miti. Maarree maakiin eegaara. Nama jaalalaa dhugaa baay'ee na jaallatti. Xiqqoo osuma isheen natti dheekkamtuun akkan godhu dhabe malee. Dhugaa moostin eekkamee baay'ee masi gamseenaan namatti naamachaa hartaga. Tasgabbaa'ee hime. Aanaan orma na goote jaalallee kee namatti amattaka. Aan jaalalaaf jedheen malee aan haadha dubbii ta'een haadha dubbiin sitti ta'an. Isaan dhimma jaalalaa jaalala dura ibsamuun dhaggeeffatu. San dhaggeeffadhu sinnatti himamoo? Sinnatti hima adda baasee kanan dhaggeeffadhu. Aan beekuun tan dhaggeeffadhu. Dhiifama. Maal dhiifama sii godhu. Amma dafite amma deebisi bilbilii fiti isheenoo nama gaariidha. Isheenoo tasgabbooftuudha. Isheenoo nama jaalalaadha jedhi. Dafi. Amma. Kunoo bilbilaaf hin jira. Hello, isammaa nan dogoggore. Isheenoo nama gaariidha, nama tasgabbooftuudha. Isheenoo nama jaalala. Isheen nama jaalalaa. Waan tokko isheen dheekkamsa hin beektu. Isheenoo nama gaariidha. Isheenoo nama gaariidha. Sirriitti waan tokko dheekkamsa hin beektu. Sammaa dogoggoreen. Sammaa dogoggoreen. Ciao. Amma ta'eeranii. Amma akkas taanaan walii galla deemuu dandeenya. Nama nagaa jira seete ati. Dhiisii, Ajjeeseera amma lawwaalaa jiru maali? Dhaabbadhu. Turachi. Turi mee na fuuldura. Bilbila kee naa kenni. Hin kennu eenyudha? Hin darbitu. Maal of tuultaree? Hin kennu. Hin darbitu. Akkan darbu immoo sitan agarsiisa. Turachi na fuuldura. Ture, ani ittiin darba. Lati dhiise dhiise dhiisati. Hin du'e, nama nagaa jira seete ati. Ajjeeseera amma lawwaalaa yeroo maali? Turati itti na dabarsati. Kuni dhimma kun dhimma dhuunfaa miti. Dhiisa deemu, Dhimma maraatu waloodha kan. kun. Deema Turati immoo. na dabarsii Dhiisi, na du'e na lati. Sanyii Taaddasaamu. Eessatti na beekan Sanyii Maarree siin Taaddasaamu? beeku, dhiisi, ati Anaan dhiisi. sanni. Hin deemu kuni. Wayne. Beenoo Nan amman ga'a. beekuufdha. Nan beekuufdha. Ati garuu bareedina kee qana qannasi. Nama immoo na ajjisiistee mana hidhaatti na gashita. Akkasitti hin bareediin fokkisii manaa bahi jedhee samee kan sitti hima. Mana barumsaan deemaa Mana jira. barumsaa deemaa jirta. Akkasiin mana barumsaa deemu amma siin deemu. Ganaa achi naanna'ee. Asiin deemtaaree wajjin deemtu. Asiin naanna'i. Qoyin galtaa manatti. Qaqqaba kaayi. Maal immoo balleessitaa maaf akkasitti na ilaalaa? Suura kawoo ka'e wal qaqqabu maalti fide? Ka'i. Manumatti osoo namaa maal goona? Harka ishee qabe kaa. Kottu. Kottuun jedhe. Ayi, nama keessatti na salphisuuf har'a. Erga sila maal si qaqqaba? Suuraa eebbaa ka'aa jirra. Eebba maali? Si miti kan dhufee na galmeessi Jaaloo Art Schoolitti ogummaa suuraa kaasuu, ogummaa viidiyoo waraabuu, viidiyoo editii gochuu, suuraa editii gochuu, giraafiksii, ogummaa warreen kana baradhee guyyaa eebbaa keenyaa ga'e. Akkas taanaan maaliif na dhokattee dhufte ree? Bilbilee dadhabeen teekstii si ergee miti, teeksticha argitee dhuftee miti ati. Maaliif si qaqqabare? Poozii natti agarsiisaa jira. Eebbi yoomidha? Caamsaa gaaf 8 jechuun sanbata xiqqaa fuuldura keenya sa'aatii 7tti eebbifamna. Eessatti? Galma hoteela seenaafitti. Inni dhufu seettee dhaquuf turtani ati nan dhufanu. Dhaqii ka'e wal qaqqabaa moo dhiisi? Marsaa lammaffaa galmee jalqabeera. Atis yoo galmaa'uu barbaadde lakkoofsa kana irratti bilbiliitii galmaa'i. Isinis yoo galmaa'uu barbaaddan lakkoofsa kana irratti bilbilaatii galmaa'a. Waa'een koof kee xumurameera. Waa'ee nuti dubbannee walii galuu dandeenyu maaliif wal dhabnaa? Dhugaa moo haasofnee walii galuu dandeenya? Sirriitti malee. Na dhaggeeffadhu gaa. Qarshiin kee qarshii keenyadha. Qarshiin koo immoo kanuma koodha. Miindaan kee miindaa keenyadha. Miindaan koo immoo kanuma mataa koodha. Qabeenyi maatii kee qabeenya keenyadha. Qabeenyi maatii koo immoo kanuma koodha. Walumaa galatti wanti qabdu kan keenyadha. Wanti qabu immoo kanuma koodha. Walii galtaan? Run.